Gad deebisu isa, ka qaaleeysu isa, ka ol kaasu isa, ka nama miskiinoomsu isa, ka nama taajiroomsuus isa. Ani Rabbii kiyya qunnamuudhaan fedha, walaysa ahadun, osoo namni tokkolleen miidhaadhaa nan barbaanne, Rabbii kiyyaan wal gayuudhaan barbaadaa je'e Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanarratti Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkam je'e? Allahumma inni attakhizu indaka ahadan, yaa Rabbi, ahadiin si bira kaayyadha, irbuun si bira kaayyadha, alladii inni sanuu ahadiin si bira kaayyadhu sanuu ta baay'ilama natti hin furre, fa innamaa ana basharun, ani ilma namaati, fa ayyumaa mu'min aadaytuhu, namuu mu'minaa kaniin azaa godhe, ow shatamtuu, takkaa kaniin arrabse, ow jalattuu, ow la'antuu, takkaa kaniin dhaye, takkaa tanii kaniin abaare, faja'alahaa lahu salaatan wa zakaatan wa qurbatan tuqarribu bihaa yawma alqiyaama, muttafaqun alayh. Namaan arrabse, kaniin dhaye, kaniin abaare, kaniin azaa godhe hunda, abaarsa kiyyaa fi dhawicha kiyya akka inni si dhiyaatu naa godhii je'eeti ahadii tana Rabbi bira kaayyate Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ammaas mee nama amanee nama amantii barbaadu dhufee jira. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasulahu wa kalimatahu alqaaha ila Maryama wa ruuhun minhu wa anna aljannata haqqun والنار حق والبعث بعد الموت حق. ايش مقام كيس؟ تليلة، دليلة، تليلة، تليلة. مقام كي عمر أسبود عمر. الله أكبر، الله أكبر. دليل يجي أمل لي وماتي وما قدر مرة. أنا أين تيتو في دين؟ ما شاء الله، شيخ بقى قربان أبو قرازي وان صلاة الرب في خنا هندا. Kanaafuu amantaa teenya namoo ittuma guuramaa gartee deemani. Kanaafuu gartee an gorsa kiyya gartee irraa bahuudhaaf hin deema. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, ergaan Rabbii akkasitti, yaa Rabbi, namaan miidhee arraba kiyya kasittiin dhiyaatu godhii je. Mee Abiddardaa'iin akkam je? Na hojii jirtanii? Abiddardaa'iin akki je: annahu qaala iyyaakum wa da'wata almazluum, ee ifirraa eega. Mee na dhiisa, dhiisa. Iyyaakum, lubbuu keeysan fageessaa eeggadha, du'aa'ii nama miidhameetii fi wa da'wata alyatiim, du'aa'ii hiyyeeyyii firraa eega, فإنهما تسريان بالليل والناس نيام. Du'aa'iin nama miidhameetii fi du'aa'iin hiyyeeyyii kan namni rafu jirtu isin kara samii kana ol yaati ee ifirraa eegaa je. قال بعض الشعراء، gariin gartee walliftoota Arabaa akki jedhan: لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم ترجع عقباه إلى الندم، تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. Akkana jee shaa'ireen Arabaa: hin miidhin nama إذا ما كنت مقتدرا، hoggaanii fi namarra dandeeyaa taate, qabeenyaan, aangoon, gosummaan, maallaqaan, hogguu humnaan, hogguu gosa guddoodhaan taates namarratti hin roorrisinii. فالظلم ترجع عقباه إلى الندم، zulmiin gama boodaa sheenaadhaan sitti dhufti. تنام عيناك، ijji tantee lamaan rafaa bulte، والمظلوم منتبه، namni miidhame dammaqee bule، يدعو عليك، sirra kadhataa bule، وعين الله لم تنم، ijji gartee Rabbiitii fi ijji nama miidhamee hin rafnee je. Abiddardaayin akkana je: إن أبغض الناس إلي أن أظلمه من لا يستعين علي إلا بالله. يا سبحان الله، Abu Dardaayin akkana je. Mee na caqasi yaa obboleessa kee, obboleettiti. Abiddardaayin irra jibbamaan namaa gama kiyyatti namaan miidhe keeysa. من لا يستعين علي إلا بالله. نما تقول نرتين غرغار صفتي ربي ملي إلا جبمان نما أبا غندان نمتي، نما أبا ردان نمتي، نما برجيسن نمتي، نما قدينن نمتي، نما قردبيتين نمتي، نما علماء نمتي، ربي نهمتيتو إلا بدا نماتي إلا برت أبو الدرداء. نما خسي ربي نبنيتو إلا جبما نماتي إلا برت. نمني سخاسة سراتي كيسي رباين المو بيدا نمني جامو. قال كنت قائدا عند عمر بن عبد العزيز. عمر بن عبد العزيز بروسون تاوجيرو فذكر الحجاج. حجاج الما يوسف ظالم نسون ندبتمه فشتمته جرباين نين الربس ووقعت في ناموس خيسان. فقال عمر بن عبد العزيز كنج مهلا يا رباح مالتات ديسي جير هنا الربسين اتديسي كنمتي أن الرجل إنه بلغني أن الرجل لا يظلم. نمني توكو الدنيا نمني ميدا تكا فلا يزال نمني ميدا بسن انديمو يجتمع الظالم نمتي إسا ميدا سن الرب سورة وينقصه ناموس ساتي كي سورة حتى يستوي في حقه حما قرتي إنني في إن الله والقطة تهوتي فيكون للظالم عليه الفضل. إنو وياك يا ما يكوني في نوفي حنقن سيزلمي أتيس الربسيتي ناموس سابا الليسيتي إرى غبلة تيدي مي حنق سينجا متي نما تقو خسيزلمي إتما ديفتا كنومت هنا الربسيت مالين قوت وياك يا ما سيرى غبلة ما جيتو يا إلما شيباني نمني جامو كنجي مكتوب في التوراة. توراة كيس بريفة ميجرة مال جيتون كما تدين تدا وانا تدلي ديسي دلق ما يجودو توراة كيس قرتي جريجي. وزيادة وبالكأس الذي تسقي به تشرب خباي ما اتين نمو بابتزني أتلين اتين نقوتي إساني وهما نمو بابتزن أتلين نقوتي متاني. وزيادة إنو ترفي سدلق بودي مجي نما سيزلمي أصوني في اترور رفتو أصو ترور رفتو هنگا إرى خفلتو. توراة كيستي أكد يجوجر يا ابن آدم يا إلمان آدم لا تظلم نممين يغرب بيتك مناسئنا أي نممين ربي فتلك بيوتهم خاوية نموتا سندورة دبر خمن نساني جيجي سببا مالي جنان إسانتو قرتي ظلمي دلقي. وأيضا أن يسلط عليه ظالما نمني تكو يكون مميني ربي نمو مسرهم نقبو سكاسي الدنيا رتماس آخرا قفا نمني تكو يكون مينا بودем أنا ميخنا أجي سياباسو كما جاء مسل ظالما غير أقوى وأشد منه ليذوق مما كان يسقيه لغيره. نمني المرة يكون مرور لسي ربي نتما أسباساجي خيسر جبا خيسرهم نقبو أكوان إننا مدلق يسن اتدلق مفججو. وفي الأخبار حاسوا خيسا كنجر ججتين كوني مقالة علماتي سنجار حديثة سنجار سنن دلس بكما متي أكيجان من لم يعرفني خنر رادموس كبير الرهدين سيني هدو إن تنصروا الله ينصركم. من لم يعرفني سلطت عليه من لا يعرف نما نمبين جي ربين نما نمبين نما روريسه نما ورانا خرا إنم بين نتفيدي فيسن أورك الدنيا أتي إتين نما روريبتسن سرافو أنغو أتي إتين نما روريبتسن سرافو همنا أتي إتين روريبتسن سرافو غوسا أتي إتين قبتين نما روريبتسن كيسا سيوف. أماس ولقد تمثل الشاعر معنا غناتي فما من يد إلا يد الله فوقها وما ظالم إلا سيبلى بظالم. حركي نما توكو خنما ميلي هندي حركي ربي إسا قبا جراتو ملين تاني. وما ظالم تقولين انتانه إلا سيبلى بظالم ظالما ميدم ملي رورفم ملي الدنيا رد انتانه. أبي جهل غافر ربي عليه الصلاة والسلام كعبة برتي ديمه اتي أسرفو قبيتي نسا دربجئ حليا بول قتم تتكارك. أبو جهل بودا كانت ديمه تشوت يا أبو جهل سمالت قصير بودا سيدي سينا والله إني لرأيت خندقا بول إبدا بلو أكن إبدا كيسان دوتو تكاركيتي في الرأي بودا أزديبي سيا إرجع ربي أبو جهل خسيتي أزديبو أكن تنشي سيدي مالي جنان بر بولنا في إسجد ربي قدي أصو ديمه خنبيرة فتاته ملائكة نكن إسا قبدت حركساتي في نخسا ميلسا قبدي همنا تيسا جيرتي إسا أدابا بافتي نمني نما يكوني في مير خرا وراني ربي اتدفون امبيو خنا فواسخين يا إسلاما واني ظلمي دا واني أرمرة كتبتين فندياتو ورقانام في تجانيتي سنمرة تغردي قراني guyaanis jummaadha khutbaanis na jala ejja wanni nin armarratti isiniidha biyya keessa wanni calaqqisu wanni ciisu namni ragaa zulmiitiini firdi beetii dhaqee walirra masakkaree walidhaa jira maallaqaani qabeenya namaa guubboo nama kannee walirroorrisu jira akka walirra gartee nama aangoorra jiru beekaniini walirroorrisu jira. Nama meeqaa quubii namaa fudhatee galchuu dide nama meeqaatiin liqii namarraa fudhatee liqii namaa galchuu dide haruma makiinaa guddaa isfaaltii asiin achi deemu kana qarshuma 1000 gurguratee irraa godhe takkaa qarshii 200 isaa karaa kanarra jiraa mire na harka asiin na qabi jee meeqa gurgurate karaa kan qarshuma 100 gurgurate karaa isfaaltii guddaa kana kanaaf wanni niin isiniidhaan wasiyyati ilaykum ayyuhannaas dhaamsi kiyya namni nama roorriftanii jirtan roorroo namaaf irraa galcha rabbiin narra dandeeyaadhaa beeka akka Abdallaa ilma Masuuka gabricha isaa dha'u jiru yaa Abdallaa dila nabiin itti lallaba dila nabiin itti lallaba aaree jira eega gabricha isaa dha'u sarraatanyaa godhe haa sarraatanyaa mana keetii bara ilma namaati rakkateeti harma kunii taa'u jira malee sarraatanyaan ilma namaatii bar gabraami nama meeqaa sarraatanyaa akka malee godhu jira oolfatee ifirraa yaasu jira kanaaf haqa namaa namni bira jiru sarraatanyaa kaayyatee akkasii oof kuulii oolfatee akkasii oof rabbiin si hadaree rabbiin si kadhadhe osoo guyyaa qiyaamaan geenye haqa namaa hamaa arraba dhawicha qabeenya hunda karaa haqaa abbaa namarraa fuutee ifirraa galche yoo rabbitti amane jettu ta'a. Karaa shari'aatiin haa deemnu shari'aa haa hordofnu waan amantaan faallaa haa eeggannu gorsaan irra isin dhaame kana warra itti fayyadamu rabbi isin haa taasisu anallee nama ikhlaasa itti arkatu rabbi na haa taasisu warra shari'aa hordofu rabbi isin haa taasisu namni yogguu gorsa kana dhagee khofoo gabbuusuun mudawwar gabbuusuun marxoo gabbuusuun areeda birraa haaduun zulmiidha. Baajaaji irratti makiinaa irratti footoo adda addaa dhawachuun footoo waan gartee fedhii calaqqisaa ta dhiiraa fi dhalaa walirra ra'uufaa achirraa buqqisi shabaaba kiyya yaa dardar yaa shamarran huccuu qalloon kaayyatin huccuun tee furdoo haa taatu rifeensa banaan deemin jaartii hin zallamina nuhu gorsa mustaqillan gorsa gartee nama jaartiin roorrisu jiru qofarra qindaa'u nama dhalaa zallamu jiru qofarra ka qindaa'u qabadheetiin bakka kanatti insha Allahu dhiyaadha ka dubartoota jaarsarratti roorrisu jiruus durata dhiiraarraa gorseetiin waa'ee bultii manaa jechuudha kara isaa achi dabara waan isin ana taatanii isaanilleen hawwan keenyaa fi obbolowwan keenya gartee ta'anii sheekni dura maaliif nu eegala kan jenne isin cafaqeetiin isaanichitti dabra namaan irra cafaqu walumaaf laaltanii. Kanaafuu insha Allah warra walirraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu, warra walirraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu, warra shari'aa hordofu Rabbi nu haa godhu, du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Mee biyya roobni hin jirre san Rabbi haa roobuuf, mee biyya roobni hin jirre san Rabbi haa roobuuf. Yaa Rabbii keenya, gammoojjii fi bakka adda addaa ta beelaan dhumu jirtu san yaa Rabbi nu roobiif, yaa Rabbii keenya nu roobiif, yaa Rabbi rahmata kan keetiin bal'aa yaa Rabbi roobiif, yaa Rabbi harka si jala qabadhe yaa Rabbi roobiif, yaa Rabbi nama rakkoo keessa jiru mara rakkoo keessaa nu baas, yaa Rabbii keenya rakkoo keessaa nu baas, yaa Rabbi rakkoo keessaa nu baas. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu, du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu, du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Asirratti dhaabaa dhaamsi waa'ee Majlisul A'laa keenya ka haareyooma akkuma gartee dheengadda guyyaa asiin dura isin.